Ijoolleen baay'een keessanii kan gorsi kennuu ta'ee galatoomii umriinuu eedhu akkuma itti fufii viidiyoo kijibaa gidduun gashiinii viidiyoon taane gidduun gashiin jettanii baay'ee taka galatoomaa illee baay'ee sin jaaladha. Viidiyoon kiyya namoonni isinitti tola laayikii gochuun dagatina laayikiin jajjabina namaa ta'a. Isinillee bakka dogoggoretti koomentii jalatti naa barreessuun dagatina dogoggorri kee kana irraa deebii haasuu keessatti kana dogoggorte yoo jettan ani irraa deebi'uu ni danda'a. Gaaffii keessaa foon asirratti isinii fidu gaaffii haganatti dhoksaa ta'e osoo hin taane ijoollee warra kaan sagalee isaanii isinii fidaa jira. Warra kaan immoo barreeffamaan isinii fidee jechuudha. Kanuma koomentii kana jala jiru isinii fidee ookee obboleettiin tokko maal jettee ani ergi dhufee ji'a lama jechuun akka afaan tokkotti baatii ka jettan sana garuu ani ji'a lamatti beeka. Ergi dhufee ji'a lama reefu dhufa. Garaan kiyya guddaadha. Madaamiin kiyya garaa kiyya qaqqabdee harkaan garaa ishee akkana goote ati ulfaayinaan jettee na gaafattee malli kiyya maali jettee abbaa manaa ni qaba haadha ijoollee sadiiti jettee obboleettiin kuni isinillee yaada keessan qooduu fi hin dagatina waan ani beeku isin narra caalaa beekuu dandeessu. Ilmi namaa kamuu akkuma bifaan adda yaadaanillee adda waan ta'eefi kanaafuu isinillee yaada isinitti wanti ta'e barreessuuf hin dagatina. Obboleeyyan as jalatti isinii fidu kun ani mucayyoon sagalee ishee waraabu qofaatu yuutuubii kiyya hordofu isheen silkii hin qabdu malee warreen koomentii keessan fidu kun hundi keessan warra yuutuubii kiyya hordoftadha isiniin jechuu barbaada. Garuu mucayyoon sagalee ishee yeroo hundaa fidu suni silkii umayyuu hin qabdu ka arabittiitiin biyya daawwaltii jechuudha. Garuu nookiyaa ni qabdi siimiillee warri biiroo laataniif jiranii itti fayyadamaa jirtu jechuudha. Kanaafiyyuu hundi keessa warra yuutuubii kiyya hordofaa jirudha jechuudha. Gaaffii obboleettii kiyya ani akkanatti akka yaadutti isheen haadha ijoollee sadiiti nama tidaarii qabudha biyya nama jireenya qabu jechuudha. Garaan kee ni guddata naan jettee garuummoo mirmaraa asii dhaqeera jettee maaliif isheen amma mirmaraa asii gaafa geessan akkuma beektan wanti baasuuf mattaawaqaa isinii baasu yookaan afaan arabiffaa iqaamaa ka jedhamu warra afaan arabaa beektanii warra hin beekneef immoo iqaamaa akkuma biyya keenya ka asii iqaamaa jedhan suni mattaawaqaa akkuma biyya keenya jedhamu sana asii iqaamaa jedhama. Gaafa isa isinii baasuuf jedhanii mana kiimii geessanii isin marammarsiisu jechuudha. Isin marammarsiisu maaliif dhiiga keessan fuudhanii waan hundaatoo ilaalan nyaata isin hojjechiisanii garuu namoonni akkatti hojjechiisanis ni jiran otuma ilaashisiin ka ilaashisanis ni jiru. Gaaffii mucayyoo tokko as keessatti waa'ee mattaawaqaa jechuumarraa yaadadhee gadda gaaffii na gaafattee turte mattaawaqaa kiyya yookaas immoo iqaamaa kiyya madaamiin kiyya naa sirreessuu diddee akkam godha jettee na gaafattee turte dhiifama dhugaa rabbiin gaaffii keessan tokko keessan hin deebisa garuu ka irra dagadhee darbe mattaawaqaa jennaan amma yaadadhe asumaan sii deebisa obboleettii kiyya mattaawaqaa yoo isin sirreessuu baatan ittiin cinqamina. Ijoolleen baay'een iqaamaa kiyya naan sirroofne iqaamaa kiyya akkanan taane isin warra seeraan hojjetu mana arabaati yoo ta'e ittiin cinqamina ka itti gaafatamu araba malee isin miti jechuudha. Isinii galee ishee itti gaafatama malee isin miti isin waan itti cinqamtanii isin jemmara mattaawaqaan keessan akkasini sirrate isinii sirranne isin maaliif beektan isin irra taa'aa ani hankoo waggaa meeqa mana taa'e asan taa'e mattaawaqaa argee hin beeku jechuudha. Inumaayyuu isin amma mattaawaqaa kana fakkeenyaaf waggaatti haareffama. Waggaatti waan haareffamuu fi tarii isuma duraa isinirra keessatti ta'uu mala isuma duraa isinirra keessee kan amma ammoo isinitti illattu anama fakkeenyaaf kan dura biyya kana seenetu narra jira mattaawaqaan kiyya malee yookaas iqaamaan kiyya kan lammaffaa isaan baasan hin arguani kan ishee nama birriitti kaffalaa jirtu argeen beeku jechuudha. Narra kan jiru kan uummateera bakka waggaa 5 oli bakka arginatti laattee uummateera waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu warri mattaawaqaatti cinqamtan asumaan cinqamin asiniin jechuu barbaada asumaan isinii deebi'a jedhee yaada. Maal isiniin jechuu dhufe waa'ee obboleettii kiyyarra haasuu dhufe ifama asumaan gara mattaawaqaatti achicee gaafa isin marammarsiiste obboleettiin kun marameera jettee waan ta'eef gaafa isin marammarsiiste sana akka ulfaataate ni baha ture jechuudha. Maaluma kiimii asitti iyyuu biyyattillee isin marammarsiisan isin fiduu baatanis bakka xiyyaaratti marammaramuu baattanis asitti marammaramtu jechuudha. Yeroo mana kiimii isin geessan mattaawaqaa isinii baasuuf yeroo isin geessanii isin marammarsiisanii jiru jechuudha. Yoommoo akka carraa ta'e marammaramne ta'e immoo haadha ijoollee sadii waan taateef yeroo jalqabaa miti
waan hundaayyuu ni beektaa jechuudha. Mataan kee yoo ulfataatillee yoo garaa kee duraan guddaa ta'ellee keessa kee ni beekta waan ta'eef qaama kee ni beekta waan ta'eef hin beekone akkanatti itti murteessuu hin danda'u jechuu kiyya walumaa gala. Amma toon sobee akkasitti ulfaatoon siin jee hin ta'u maaliif ati haadha ijoollee sadii ofii keefuu hin beekta ulfata'uu baatte si galee. Kanaafuu maadaamiin kee jettees immoo of sodaatta osoo hin taane ati ofii kee of beektaa jechuudha. Mirmaraas immoo ergaa gittee silaa biyya kanatti yeroo ati marammaramte sana silaafuu maramarameera jettee yeroo ati marammaramte sana hin baha ture jechuudha mirmaraa irratti akka ulfataate. Kanaafuu garaan kee guddateef of shakkita jechuun biyya kana keessatti maaltu garaa nama guddisa seetanii dhugaa rabbi sinitti hima bishaan irra caala biyyi kun ho'a waan ta'eef akka malee bishaan nama obaasa keessaafuu yeroo addisii biyya kana seenan sana dhugaa rabbi sinitti hima ijoollee amma ofaa jirtan rabbi obsatanii faakinumaayyuu yeroo ho'a ofuu jirtanii bishaan ofii guurtanii ani amma dhugaa rabbi bishaan obsu yeroo dura ofii tokko ammallee itti baree bishaan badaa hin dhugu dhugaa rabbi. Kanaafuu bishaanumallee ta'uu malaa haganatti of shakki jedhee wanti hin jiru maaliif marammaramte itti ka'u osoo marammaramnellee ta'e ookee shakkina amma waan isheen si marammarsiistee fi shakkoo hin qabdu jechuudha of shakkoo hin qabdu immoo lakki mirmaraa jechuun osoo ka biyyaa ta'e hin shakkamaa yamma tokko ergas ta'e of shakkiinsi jechuu barbaada hojii makee cal jedhee hojjedhu ishee yeroo tokko nama shakkani akkanumaan garaan kee maa akkas furdatee ati maa akkas furdattee nama shakkanii maaliif ati waan ati addisii taatee fi waa hedduu siin jedhu mucayyoo amma sagalee isheen gadda waraabe sana hin xiroofti jedhu nyaatarraa fuunee nyaannu jedhu bakka sagalee arabitti baay'ee waraabee jira seenaa uumaa faa taa'u jedhee miidiyaa irratti ol hin baasu jedhee malee. Kanaafuu arabittiin jetteef of hin shakkiin biyya nagashiitii jireenya amma kana biyyatti fixee ufee maalii ta'ee ufee jettee of hiphisuu osoo hin taane cal jetteetuma hojii kee hojjetattee jecha ishee dhiisu irra caalaa bishaan an dhugaa rabbii bishaan yeroo isiniin jiru maali beektu danfa kana bakka waanummaa rabacii abidda keessa seente waysi fakkaata gaafa dura biyya kana seentu dhugaa rabbii keessaafu Saudiin kun himma xifoo an biyya biraan beeku malee akka Saudii kanaa taanaan gubattaniitu dhugaa rabbii ani yeroo dura ofe bishaan haayilaandii 10 gannan qabu dhugaa rabbi haayilaandii 10 ol fixan guyyaatti keessaafuu yeroo dura ufee haga ji'a 3 ani bishaan dadhabe nyaata caalaa biyya kana keessatti bishaan akka malee na godhe jechuudha dhugaa rabbi sinitti akkuma masheen garaan kiyya na guddatetti illee anuma akkasa ta'ee ture yeroo dura ufee tokko dhugaa rabbi bishaan bakka dhugee bakka jechuun ijoolleen baay'een of shakkani garaan koo maaf akkas ta'e akka biyyaa maan taane garaan biyyaaf garaan asii tokko bitaan dhugaa rabbi sinitti bakka waan ani garuu bishaanuma biyya kanaan nama balleessa haa ta'u nyaatuma isaanii haa ta'u naafuu naa galee hin jiru jechuun isaanillee garaa isaanii arguu jirtani isaanillee sirrii hin jiru beeki nyaata isaanii na fakkaate irra caalaa immoo warri amma addisii uftan kun nyaata osoo hin taane bishaan dhugaatiitu akkasiin go'e malee of shakkuu hin qabdus jechuu barbaada obboleettii kiyyaa maaliif yaada kanarra yoo keesse har'ama bor nagashitii ijoolleen baay'een amma sammuun keessan gashaatti seefii ta'eera biyya galuutti dhugaa rabbi ijoolleen baay'ee arabittiin biyya nagashuufi maaliif arabnillee waan akkanarratti waan xiyyeeffatteettu ijoolleen baay'ee of sodaattanii of sodaachuun caalaa hojii keessa irratti xiyyeeffadha isinuu hojii keessa irratti xiyyeeffattanii ammatti biyya isin gashituuf hin qabdu shan dhugaa rabbi isin yeroo dura oftan hamma afaan bartanitti qalxaaffaa ta'a bakka an dhugaa rabbi sinitti amma araba kana tuffadhe amma keessa isaanii baree malee yeroo dura of hamma ji'a 5tti waanuma hojii hin taa'u bar dhugaa rabbi sinitti hin taa'u waanuma lafumaa yeroo sana faa biyya nama gashuun hin jiru iyyuu biirootti nama deebisu yeroo sana biiroo sanatti akka isheen nan deebifneef halkanii guyyaa abadha hirribnis nan qabu bar dhugaa rabbi ofii amma ji'a 2tti hirribuma maqaan jedhamu hin jiru na bira isheetullee nakka atarra finaan jee kanaafu hamma afaan bartanitti qalxaaffaa namaa ta'a isin hojjedhaa siif achi fiigaati biyyi kun ho'a amma gaafa dura uftan hirriba isinitti buusaa ho'a kana bakka bishaan eebottu akka hin taane bakka kana immoo daffaruu qabdan gaafuma biyyaa baatan waan kun akka biyya kana jiru bartanii uftan waan ta'eef biyyi ormaa dadhabbiidha beekamaadha biyya keenya keessatti yoo dadhabnee jiraannaa mire kanaafuu jabaadhaa isiniin jechuu barbaada obboleettii kiyyaatis of hin shakke.